Shama arkafune ordoftoota fi kabajamtoota chaanaaliko har'a Dr. Abiyyi simachuu deemaa jira. Akkuma beekamu Dubaayitti yeroo baay'ee dudubbanneerra. Inna amma deemaa jirra. Garuu asirratti wanni jechuu barbaadu Dr. Abiyyi simachuun keenya deeggaruu miti. Nama mana namaa dhufe ofirraan ari'anii simatanii gaafii adda addaa gaafatamaa maali akkamitti akka dabarsinuu fi guyyaan har'aa maal akka ta'e waan hundayyuu viidiyoo hundayyuu isiniif waraabaa isinitti agarsiisaa. Akkuma waan ofii as jirtanii daawwattanitti jechuudha. Abshir. Inna akka sana godinyaa'ee. Hi namala. Hi sak. Kabrama jechuudha. Kana dura hiriyaanti maaliif Oromoo naasoftu itti saalfatti minaamne jettanii no itti saalfattu Oromummaa isheetiin hin boonti garuu afaan Amaariffaatiin haasaa guddatte haasa'uudhaaf ishee dhibaa garuu hin dhageessi dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Ara haasa'uu nan danda'a. Gin naanta siqubinyala. Akka kino afaan hin hidhaam gin xiqqoo dandeessi. Lazaam saniif malee afaan kamuu beekuun barbaachisaadha. Dammoo afaan isheetti wanti saalfattus tokko hin jiru dhugaan jiru kana chaabaa walitti deebine. Sheekuu hin beeku waan hin dhufaa. Sugam salphii nassaan. Geenyeera. Achi fagaata garuu baay'ee fagaata. Yeah, this is the place. Innaa geenyeera bakkeessaa jechuudha. Maashaallah geenyee jira. Ana baay'ee bareeda. Haalli isaa namatti tola jechuudha. አሁን ያለንበትን ለመፍታት የሚያስችሉንን የመፍትሄ ክምችቶች ለመፍጠር ለመተባበር በግለሰቦች ጥረት ብቻ እውን መሆን የሚችሉ ባለመሆኑ መደመር ለኛ ቁልፍ የመሻገሪያ ሚስጥር ነው። አንድ ሰው ብቻውን ምን ቢለፋ ሀገርን ሊያበለጽግ አይችልም። ሀገር የምትበለጽገው ሁሉም ዜጎች ተደምረው ከችግር ተንታኝነት ወደ መፍትሄ አመንጭነት በሚያደርጉት ሽግግር ነው። ሀገር የምትገነባው ሁሉም የየራሱን ጡብ እያስቀመጠ ሲሄድ ነው። እንደ ሕዝብ መበልጸግ የሚቻለው እንደ ሕዝብ አስበን የግላችን ኃላፊነት መወጣት ስንችል ነው። ከመቼውም ጊዜ ይልቅ ዛሬ ኢትዮጵያ ዜጎቿን የምትፈልግበት ወቅት ላይ እንገኛለን። ተጋግዘውና ጠንክረው የሚሰሩ ልጆቿም የድህነት ከለዋን ከላዩ ላይ ገፈው የክብር ካባ እንዲያጎናጽፏት ትሻለች። ሀገርና ሕዝብን ወደ ብልጽግና ከፍታ ማማ የማውጣት በኢኮኖሚና erga achi ollee galle immoo nyaata ajajannee manni nyaata kun mana Jimmaa jedhama maqaan isaa baay'ee namatti tola maashaallah yeroo baay'ee manuma Abashaa manaamana meere garuu kun ijoolleen Oromoo haasaanii baay'ee natti tolee ijoollee Jimmaa achi keessaa kan ijoollee yaa Oromoodha garuu mana Jimmaa jedhama hiriyaanti yakkaatee harka dhiqachuu deemti ani immoo dhugaa rabba harka dhiqachuu ifadheera beektanii bakka kanatti inna isti akkanumatti hoonyaadhi maal qaba garuu riyaan koo amma yeroo dhiqattee erga deebitee naalloltee beektanii maalidha dhukkuba suzuraa dhiqachuu qabda manaamna jettee sagalee achi taasee garuu saayilentiin godhe sababni isaa baay'ee namni guutuudha wacaa beektanii sanaaf saayilentii godhe asitti haasee jechuudha. waan hundaafuu akkasii dabarsinee nyaata jannee yaanni mana kana baay'ee mi'aa qoyin argitu hiriyaantii akka dhiqadhu jettee otoo hin dhiqatiin hin nyaattu nyaata jechuudha sodaattee dhukkuba addatti tala jette innaa ka'ee antiin jechuudha dhiqadheen deebi'ee dhiqattu malee nyaattu jette malee ani achi ka'ee dhiqachuuf fedheen ture innaa dhugaa nyaata baay'ee mi'aawudha jechuun. Baay'ee nyaata ijoollee Dubaay jirtan yeroo nyaata nyaachuu barbaadan yeroo baatan jechuudha mana kana deema mana Jimmaa jedhama maqaan isaa maashaallah maqumatti natti tole waan jechuun Oromoo waan ta'eef jechuudha yeroo baay'ee Abashaadha biyya kana keessatti kan nyaata akkasii waan akkana hojjetu jechuudha. Innaa waan hundaaf iyyuu nurraan laalinaa akka nyaata keenya nyaata tamma kanallee dhariifannu garuu waan biddeen nyaanne hin beeknu biddeen jechuun turree nyaanna nuti kanaaf bakka itti gaggamne nyaanne kabiraammoo guyyaa guutachi dhaabbanne achi dadhabne ganamaa nees kaffee fi
buna bicha dhugne deemne waan ta'eef isheen buna dhugdee annees kaffeen dhuge homaa nyaanni garaa duwwaa oolle soo baay'ee beelofne jira nurra laalina maal shamarra kanatti nyaattu yoo jettanis jechuudha nutti faradina waan hundaafiyyuu guyyaa bareeda ture baay'ee natti tole tokkoffaa Dr. Abiy argine lammaffaa hiriyaata waliin fataa ምናምን jedheera jechuudha እና waan hundaafiyyuu akkas garuu biddeen fixxala kan jenne kinooti kan irra nyaanne jechuudha asitti godhannee galle yaa isheen hin baadhu jettee anatu festaalii baatee walii gaddeema akkatti ganna qabdiin tala kana sanarraa dhurgaa anatu baatee deema festaalii isheen wanta warqatti hin qabattu na kabrammoo maatti ture amma buna dhuguudhaaf asseenne bakka dura nyaata turre bunni hin jiru jedhan mana jimmaa keessa akkamitti bunni dhaba rabbiin zaraati dhugaa simu jimmaa ነው እንትኑ ራሱ የሚግቡ አይደለም maqaan isaatu jimma jedhama garuu bunni hin jiru waay leesh siira heek mabar leesh siara heek bas jina hun okay rawi ya ቃና ነው እንዴ ቃና ነው ያው እና እንደዛ ነው እዚህ ቃና ያሃ አይቻልም ቃና ታዝረ ድራማ ገሩ እንደንዳሙ ሚቱ የናከ ሰገልቱ ኮፕራይቲ ታ እና ከሳኒ ሀረገሩ ኦማ እሱ ተጀሪምጫው በጣም በጥሩቁ መቀደው ብለ እኔ አንድ ነው የምፈልገው በቃ thank you askira mure kolasa konkisa rafaga tulle nakufa barisa Tindisa mure kolasa konkisa rafaga tulle nakufa barisa harra ogeetti desperately ogeetti wajjin jirra dhumarra amma galaa jira jechuudha baas ishees jirra namni noo yaanchi raabishoo bakka ana har'a ogeetti argadhe akka bareedu argitanii qalloo bareedduu takka Facebook qofarratti wal beekna araqama wal agarree baay'ee gammadeera እና galaa ollee akka zoora ollee argitan miti waan hundayyuu garuu dhumarra gara ollee namni intina kenne abaaboo naa kenne namni kennanii farraa yaa waan hundaafiyyuu dhabishaallu ማለት ነው ዛሬ ሀረ ጠበሴera tokko jechuudha homaa miti gaa kan fuudhuuf yaada qabdu abdii fitadhu እና ከሳኒ በቃ